nani hima waike inchallisu arge haadhoo koo obbolee koo hacee kutataa dhiiraa halkan walakkeessa gaafan naqee ciisu jechaaf yeedaloon kee sun na barbaachisu simbo qabeessa koo weelluu fi geerarsaan gariisaa makmaaksaan dhugaan dhiigaan dukkanu aduun dhiyee hin hafu mugu hin limsatu waan dhugaan kee badee nafu balleessuuf yaalanuu hin jijjiiratus bifa haqa kee hin haalu beeka simii dheera nani hima waike inchallisu argeen oromiyaatiyya biyya hayyuu qaroon biyya goonni meerree dachee keerra marge nani hima qabda siina cima nani hima qabda siina cima nani hima waike inchallisu argeen oromiyaatiyya biyya hayyuu qaroon biyya goonni meerree dachee keerra marge nani hima qabda siina cima nani hima qabda siina cima kan sitti baqatis kan sirra dhalatis ija tokko laaltaa ormaaf firan jettu kan bila'iif laatta hunda garaa laaftaa fuula toleetii koo oromiyaa hunda hammatu koo oromiyaa qabaattiin wakkattu oromiyaa rakkataa kingattu oromiyaa fuula toleetii koo oromiyaa hunda hammatu koo oromiyaa qabaattiin wakkattu oromiyaa rakkataa kingattu oromiyaa kanii noore qabu isinii ambaanko otoo qabu maaf ta'e carraanko kutaadhaaf amantiin maaliif wal qoqqooddu ilmaan haadha tokko maaliif waliin ooddu maaloo yalmaan koo quxisuu maaloo yalmaan koo hangafaa maaloo ormayyuu guddisee dabarsee fi boonsee maa dabaree dhabaa jette oromiyaan jette harmeen boossee imboohin oromiyaatiyyaa imboohin soree koo soreetti imboohin osoo nuti jirru inaaftu booddeetti biyya koo biyya sirna gadaa biyya koo madda walqixxummaa gaaddisa odaan kee mallattoo eenyummaa imboohin oromiyaatiyyaa imboohin soree koo soreetti imboohin haqa kee hin haalu beeka simii dheera haadhoo koo obbolee koo hacee kutataa dhiiraa miidhama sabaa laaltee jetteetta maalan jira ani hin jiru jettee bar osoo lubbuudhaan jirtu yeroo jarri wayyaanee kichuu oromoo ciftu sagalee sabaa taatee gubaa sabaa dubbatta miidhama oromoo arguun mar'imaanii gubatta hin dagannu gonkumaa kan kaampii ammaareessaa waan qabduun sabaaf kaattee imimmaan kee lolaasaa boqoo ol qabanne jennaan saba keef abdii laattee abshiraa yaa oromoo jirra nuun jette jirra jettee dhabamtee nu duraa of biraa si dhabuun nu bobeesse garaa ilma sabaati ati sabaaf agartuu taatee
ija duraa sidhamnaan gaddaan quba of nyaate. Umrii daa'imummaatiin karchallee amboo buutee osoo kaattee hin quufin kiyyoon diinaa si nyaate. Gandaaf amantiin jettu ija tokkoon nu laalta. Amantaan kan dhuunfaati oromummaa madaalta. Walqixxummaa amantaa haciisirraa agarre deeggarsa mooxaa sanaan goote seenaan dabarre. Yoo qabsaan akka kee qabsoo ijaan mul'atu yeroo gariin hasaasu si'i kan sabaaf falmatu. Osoma dhaadatanii sitti raawwachuuf dabaa lubbuu keef hin sodaanne dubbatte madaa sabaa. Qaalii ilma sabaa dhiira gaafa barkumee garaan siif nu dhaanee sammuun ofiin gumgume. Leenca ija barbadaa qaroo gaafa adawaa kuba saba keetiif sif ture dawaa. Dhiira qaccee jaagamaa goota sanyii garasuu sabni kee qaroo dhabeem kan daandii itti agarsiisu. Maalan siif godha hacee garaan koo obsa dhabee ija koo dura kaattaa si dagachuun dadhabe. Hacee qeerensa koo ati nuuf fakkeenya qabsoo diinagdeenis argachuu qabeenya. Ati bara hayyuudhaa kan haqa dubbatu sabni kee akka hojjetee diinagdeen jabaatu. Ati bara wabii saba kee taatee milkii saba keef yaaddaa giiftii kee qofaa dhiiftee mar'ibaan ishee waaddaa. Wabii saba kee taatee milkii saba keef yaaddaa giiftii kee qofaa dhiistee mar'ibaan ishee waaddaa. Adeemteettaan deebitu si waamus nun dhageessu keessi keenya dhugaa kee amma argutti nun ciisu. Akkasitti hafaaree si waadamee dirri kee gumaa kee baasuu baatus dhugaa baasa firri kee. Akkasitti hafaaree si waadamee dirri kee gumaa kee baasuu baatus dhugaa baasa. Haqa hin haalu beeka si miidheera. Hacee ati hin duuneem natu du'e maleessaa. Yoo waasiin jedhe al tokko na dhageessaa. Halkan walakkeessa gaafan dhaqee ciisu jechaaf yeedaloon kee sun na barbaachisu. Utuun fuula dhiqqee utuun nyaatiin ciree kanan dhaggeeffadhu sirba kee mitiire. Ol lixee gabbee yoon deemus yoon taa'u kaayyoo kee dagadhee jiraachuu hin danda'u. Ani dhamaan seeraa yakkamaan siyaasaa umurii koo guutuu hacaalu sin faarsaa. Ati lubbuun duutee hin dhageessu hoomaa saba keen jetteettaam anaaf galatoomaa. Bu'aan du'uu keetii daldalaaf mijatee Jawaariif Baqqalaa gaafasuma hidhate. Sababa waalcha keef danuun lubbuu dhabee warri lubbuun hafes lafeetu caccabe. Erga gaafa deemtee utuun aamin nagaa golgaa duuba jiruun warri sobaaf ragaa. Deemsi kee nu miidhee eenyutu boqote ekeraan kee boollaayyuu nagaa nu dhawwate. Jedhee sitti odeessuuf iccitii waa maraa bakka diciistutti maafan si dararaa. Sinjeequ hacee koo sinjeequ yaa dhiiraa anarrayyuu simaaf maraachaa man jiraa. Erga nuftu taatee nan dhiphisin maaloo natti hin darbatin yeedaloof walaloo. Anis nan boqodhaa atis ciisi nagaa seenaa kee seenaadhaan siifan ba'a ragaa. Siin barreessa hundaa waa'ee keen katabaa akka wareegamtee utuu joortuu sabaa. Seenaa kee ol kaasee samiitti harrarraasaa warri janqabneefis gurratta nasaasaa. Waa'ee kee dubbachuuf nan lallabanniisu yoo kun si madaaleef garaan si haa ciisu. Nagaan sitti dhaama nagaa obbolootaa baraannuuf jiraatta teessee tarree gootaa. Nagaan sitti dhaama nagaa abboo faayyoo du'aara galfii siif laatu waaqayyoo. Hacaaluu Hundeessaaf dorgommii OMN miidiyaaf kan hojjetame. Haqa kee hin haalu beeka si miidheera. Simbo qabeessa koo weelluu fi geerarsaan garii isaa makmaaksaan dubbiiwwan jajjabduu
hedduusaa dubbatte waan hambifte hin qabdu. Jechaa fi sagaleen akka itti wal unatu miidhagee gurraaf tolee akka itti nama hawwatu. Waan dubbatamuu qabu akka itti dubbatan jecha qooqaaf tolu akka itti filatan siif salphaadhaa beekta bilcheessite tulluu gara sitti argita fageessite. Akka leenca baddaa barooddee argita eessaan akka qaawwa ilaaltee argita. Rakkoo saba keetii utuu jaan argitu maalla dhibe jettee bira hin darbitu. Kanaaf garaan keenya madaa ta'ee afe erga sitti dukkanaa'e nuufillee yoom ife. Kutataa koo nama jabaa Haacaaluu koo ilma sabaa. Sagaleen kee abdiidha muka asii eessa jechooti kee humnadha dadhabaa jabeessa. Jechiif sagaleen kee sammuu nama qaru itti bashannanaa seenaa irraa baru. Wanta danda'aniin saba ofiif dhaabachuu seenaa himuu caalaa cimanii seenaa hojjechuu akka qabaniifitu daran nama qopheessa. Haacaaluu Hundeessaa yeroo waa'ee kee yaadan utuu hin dhugin nama macheessa. Jechi kee dhiibamaaf dhibamaa lammii yaala. Sagaleen kee Oromoof meeshaa ammayyaa caala. Acee uumama tolaa tokkoon qumaan qixxee akkan dagatamnetti onnee keenya lixxe. Ammarraatti kunoo hin fitne gaddinee imimmaan nuun qoorre garaan nuun fayyine. Waa'een kee qaxalee yoom garaa nu badaa Haacaaluu Hundeessaa dhiira jabarbadaa. Gamnummaan dullatti jarootaa siif galee seenaa keenya ormi nuun himu nuti himannu malee jettee seenaa dabee dagatamee darbaa fi dabarsaan dogoggora himame ijaa fi ijatti ibsitee addeessitee dhugaa mul'ataan himtee sirreessite. Ambaadanaaf seenaa sabichaa ukkaamsuun haqanii maksanii qaroo seenaa jaamsuun akka ittiin fufne akka inni dhaabatu gochuuf ga'eeti taphatte sabni hin irraanfatu. Dhugaa dubbatanii omaa miti du'uun jettee yeroo hundaa xiiqiin dura bu'uun qooda keetiin ga'ee sirrii akka baate quba qaba ormaaf sirrii. Gochii fi jabinni kee imamsar akka taruuf dhalooti irra fudhugaaf eenyummaa kee akka addunyaan baruuf oolmaa fi gumaanni kee jiruuf jireenya labataa ta'ee godsammuu illi gidoofne jiraata. Dhaloota seexaa fi xiiqii qaaceffatu dhaloota eenyummaasaaf bakka guddaa laatu. Baay'ee oomishte kumaatamaa simbo qabeessa koo jaallatamaa namaa. Maqaan kee jiraataadha maayii hin baasu foonni jannata bal'aa ciisii boolla kee haguutu bookni.